Qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutti hidhamanii kanneen jiran hooggansi adda bilisummaa Oromoo sadarkaa adda addaa irratti argaman manni murtii magaalaa Buraayyuu akka bilisaan gad lakkisaman murtii dabarsee jira. Garuu poolisiin ammallee manuma hidhaa isaan kaa'ee jira jechuun abukaatoon isaanii obbo Tuulii Baayisaa sagalee Ameerikaatiif himani. Haala kanaanis ennaa ibsan abukaatoon isaanii gaaffii qaama bilisa baasuu jedhuun akka namoonni kun gadi lakkisaman gaaffii dhiyeessineen manni murtii si'a 3 beellama qabee qaamni jara hidhe poolisiin dhiyaachuu waan dhabeef marsaa 4ffaa irratti akka bilisaan gad lakkisaman murtii kenne. Garuu ammallee murtiin seeraa sun hojiirra hin oolle. Maamilonni koo hidhaa hin baanee jedhan obbo Tuulii Baayisaa. Manni murtii duraan dursaa Komishiniin Poolisii Oromiyaa qajeelchi poolisii magaalaa Buraayyuu fi Abbaan Alangaa waliigala Oromiyaa gaaffii qaama bilisa baasuu iyyattoota kanarratti deebii akka kennu ajaja kennee ture. Haa ta'u malee Abbaan Alangaa waliigala Oromiyaa namoota kanaan hin barbaadu duraanis akka isaan bahanii xalayaa mana hidhaatii fi Komishinii Poolisii Oromiyaatti barreessee jira. Namoonni kaan ammoo bilisa bahanii jiru waan ta'eef nuti galmee sirraa hin qabnu jara kana wanti barbaadnu hin jiru nuti niine waan ta'eef deebiin kenninu kan jedhan deebii kenne waajjirri Abbaan Alangaa waliigala Komishiniin Poolisii Oromiyaatii fi qajeelchi poolisii ammoo deebiin kennine achuma mana murtii cinaa ta'anii qajeelchi magaalaa Buraayyuu jaras hin dhiyeessine deebii hin kennine manni murtii akka isaan deebii kennan akka isaan jaras dhiyeessan ajaja adda addaa yeroo adda addaa kennaa deeme dhumarratti bakkuma isaan hin jirretti wantoota adda bilisummaa Oromoo kan hunda isaanii gad lakkisaa jedhee ajaja kennee galmee cufe. Kana booda ajajni sun fuudhamee qaama bira qaqqabuu qabu hunda bira qaqqabee jira. Hanga ammaatti yeroo inni kun hin gadhiifamne ajajni sana fudhatanii dhumachaa jedhanii Obbo Tuuliin itti dabaluun namoonni kunneen dhibee adda addaatiin qabamanii wal'aansa dhorkamanii mirgi namummaa isaanii sarbamee rakkataa jiru jechuun himani. Nama torbadha. Jaalabdii Raggaasaa, Mikaa'el Booranaa, Kennasaa Ayyaansaa, Lammii Beenyaa, Daawit Abdataa, Dooktar Gadaa Oldiraa fi Gadaa Gabbisaadha. Namoonni kun dhukkuba adda addaati kan qabanii walakkaan isaanii dhukkuba mana hidhaa sana keessatti isaan qabate qabu. Walakkaan isaanii immoo dhukkuba adda addaa qabu. Siirasii dhukkubsatu. Haa ta'u malee mootummaan bajeta hin qabnu kan jedhuun yaalchisaan jiru. Mana yaalaa dhiisiiti guyyaatti namoonni kun dura bajanni isaanii qabamee ture birrii 20 nyaatuma isaaniitti poolisiin kan ramadeef jechuudha. Yeroo kanaas birrii 40tti ol guddisanii jiru. Egaa qaala'insa jireenya yeroo kanaa wajjin birrii 40 guyyaa tokkotti nama tokkoof maal akka inni godhuu danda'u namni tilmaamuu danda'a. Kanaaf koo guddaa keessa jiru jechuudha. Ajajni mana murtii hojiirra ooluu dhabuun wal qabatee maatiin hidhamtootaa, abukaatoon, paartileen siyaasaa adda addaa fi dhaabbileen mirgoota namoomaa irra deddeebiidhaan yaaddoo isaanii ibsaa turuun ni yaadatama. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa yeroo adda addaatti ibsa baaseen dhimmi kun yaaddessaa ta'uu ibsaa ture. Ibsa isaa ji'a caamsaa darbe baaseen hooggansi adda bilisummaa Oromoo seeraan ala hidhamanii qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutti argaman hatattamaan hiikaman jechuun gaafatee ture. Namoota manni murtii bilisaan gadhiise kan mirgi wabii kennameef kan galmeen isaanii cufame gara waggaa 2 gaaffii tokko malee hidhaman akka jiranillee koomishiniin kun ibsee ture. Ajajni mana murtii hojiirra ooluu dhabuu fi namoonni galmee qorannoof himannaa tokko malee mana hidhaa keessa jiran kan manni murtii bilisaan gad lakkise ilaalchisuun kan gaafataman itti aanaan koree dhaabbii dhimmoota seeraa bulchiinsaaf dimookiraasii mana maree bakka bu'oota uummataa isaa boruu akkana jechuun deebisani. Biyya kana keessatti olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf bilisummaan manneen murtii mirkanaa'u. Aangoo heeran kennameeftu jira. Manni murtii murteesse namni kamiyyuu diduu hin danda'u. Raawwachuudhaaf dirqama qaba jechuudha. Poolisiin fakkeenyaaf ajaja mana murtii fudhatee hojiirra oolchuu qaba. Yoo ajajni mana murtii isa gahe irraa kaasee gadi dhiisuu qaba. Walumaa gala mana murtii murteesse namni kamiyyuu hojiirra oolchuu qaba. Dhimma naannoo santu fi nuuf bulcha waan ta'eef caffeen koree dhaabbii mataa isaa qaba kan qaamolee haqaa hordofu kallattii sana hordofee ni gochuu danda'a. Hojii naannooti jechuu barbaadetti. Nuti akka federaalatti dhimma federaala laallatu fakkeenyaaf waa'ee qabiinsa mirga namoomaa ilaalchisee Oromiyaa irrattis bakka adda addaa irrattis godhaa turree jirra. Keessumattuu haala yerootiin wal qabatee namoota to'annaa jala jiran ilaalchisee haala qabiinsa isaanii laaluudhaaf yaallee jirra. Kanaa wajji waa'ee mana murtii irratti maal fakkaata kan jedhu bakka tokko nama lama diduun mul'ateetiin ture naannoo poolisitti jechuudha. Inni kun kallattiin itti didamu akka hin jiraanne duuf deebii kennee irratti walii gallee jirra jechuudha. Maaliif olaantummaa seeraa gara tokkoon kabachiisuuf deemaa poolisiin mana murtii diduudhaan olaantummaa seeraa akka hin kabajamne gochuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf seeratu isa dirqisiisa. Ajajni mana murtii kabajamuu fi hojiirra ooluu dhabuun naannolee keessatti rakkoo hamaa ta'aa jira kan jedhan ammoo itti aanaa mana murtii waliigala ፌደራላ ሰለሞን አረዳቲ ክልሎች አካባቢ ከክልሎች ጋር ባለን ኢንጌጅመንት መጠነ ሰፊ የሆነ የፍርድ
ፍርድ ቤት ትዕዛዝን አለማክበር ሁኔታዎች ከክልል ክልል ይለያያል። ይሄ ችግር አለ ተብሎ naannolee irratti walitti dhufeenya qabnuun murtee manni murtii murteesse bal'inaan hojiirra kan hin oolle ta'uu ni beekama. Naannootti garaagarummaa qabaatus rakkoon kun jiraachuu waltajjii waliin qabnu irratti kaasnee irratti mari'anneerra. Rakkoon baay'inaan akka jiru keessumaayyuu immoo manni murtii federaalaa dhimmichi nu ilaallataa sirna haqaa biyyattii keessatti kennamu waliin wal qabatee jechuun sirriitti irratti mari'atamee jira. Seera eeguuf kabajuu akkasumas olaantummaa seeraa kabachiisuuf qaawwaan akkasii uumamuu hin qabu jechuun adeemsi kun sirrii akka hin taane mootummaanis qaamoleen raawwachiistotaas qaamoleen seera baasanis qaamoleen dhimmi ilaallatu kan biraas dhimma kana waliin wal qabatee wanti mul'achaa jiru sirrii akka hin taaneef xiyyeeffannoon addaa kennamee fi hojjetamuu qabaa jennee rakkoon kunis hiikamuu qabaa jechuudhaan ejjennoo waloo qabannee jirra. Ajajni mana murtii naannoo Oromiyaa keessatti kabajamuuf hojiirra ooluu dhabuu waliin wal qabatee komii maatiin hidhamtootaa abukaatoon akkasumas dhaabbilee mirga namoomaa kaasan irratti hoggansa naannoo Oromiyaa, Koomishinii Poolisii Oromiyaa, Biiroo Bulchiinsaaf Nageenya Oromiyaa, Biiroo Kominikeeshinii Oromiyaa, Mana Murtii Waliigala Oromiyaa fi Koree Dhaabbii Dhimmoota Seeraa Caffee Oromiyaa irraa deebii argachuudhaaf carraaqqii taasisne har'aaf milkoofne. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa.